Shanyiti Oromoo har'a jaala guddaa kabajamaa qabsaa'aa guddaa ijoollummaa manaa bahee ibidda hedduu keessatti harkaanfate jalaa ceedhaan dhabe jalaa caaluuf tokko hin dhabe. Obbo Forces sareenu yoo dura gattaan nama hin ciniintu nama booji'amee mana hidhaa keessa jiru osoo heeraa fi seerri biyyattiidhaa murtii du'aatti hin murteessin lafumaa ka'ee kaabineen kabajaa namoomaa kabajaa hidhamtootaa dhabee murtii du'aa itti murteessuudhaan rasaasaan rashane jechuudha. Jaala dhukkubsatee mana hidhaa keessa jiru. Hannee manaan baanee barboo hannee qawween hidhannee barboo. Isin warra barcumarra jiru kana teessifnee barboo maraannee bosona seennee. Gatii akkamitti nuu dhabdan obboleessoo. Kabajamaaf nuu dhabdan obboleessoo. Nuun kabajamtanii kabajaa nuu dhabuun maali? Naa gaafadhaa kaa namticha san. Namticha narraa rashane kana. Mucaan irraa rashane kana mana hidhaatti. Mana murtiitti fidee murtiin du'aatti kennamee akka rashanamu murteeffamee rashaname moo? Murtii tokkoon malee. Shanyiti Oromoo har'a jaala guddaa kabajamaa qabsaa'aa guddaa ijoollummaa manaa bahee ibidda hedduu keessatti harkaanfate. Jalaa ceedhaan dhabe jalaa caaluuf tokko hin dhabe. Obbo Forces sareenu yoo dura gattaan nama hin ciniintu nama booji'amee mana hidhaa keessa jiru osoo heeraa fi seerri biyyattiidhaa murtii du'aatti hin murteessin lafumaa ka'ee kaabineen kabajaa namoomaa kabajaa hidhamtootaa dhabee murtii du'aa itti murteessuudhaan rasaasaan rashane jechuudha. Jaala dhukkubsatee mana hidhaa keessa jiru. Hannee manaan baanee barboo hannee qawween hidhannee barboo. Isin warra barcumarra jiru kana teessifnee barboo maraannee bosona seennee. Gatii akkamitti nuu dhabdan obboleessoo. Kabajamaaf nuu dhabdan obboleessoo. Nuun kabajamtanii kabajaa nuu dhabuun maali? Naa gaafadhaa kaa namticha san. Namticha narraa rashane kana. Mucaan irraa rashane kana mana hidhaatti. Mana murtiitti fidee murtiin du'aatti kennamee akka rashanamu murteeffamee rashaname moo? Murtii tokkoon malee. Shanyiti Oromoo har'a jaala guddaa kabajamaa qabsaa'aa guddaa ijoollummaa manaa bahee ibidda hedduu keessatti harkaanfate. Jalaa ceedhaan dhabe jalaa caaluuf tokko hin dhabe. Obbo Forces sareenu yoo dura gattaan nama hin ciniintu nama booji'amee mana hidhaa keessa jiru osoo heeraa fi seerri biyyattiidhaa murtii du'aatti hin murteessin lafumaa ka'ee kaabineen kabajaa namoomaa kabajaa hidhamtootaa dhabee murtii du'aa itti murteessuudhaan rasaasaan rashane jechuudha. Jaala dhukkubsatee mana hidhaa keessa jiru. Hannee manaan baanee barboo hannee qawween hidhannee barboo. Isin warra barcumarra jiru kana teessifnee barboo maraannee bosona seennee. Gatii akkamitti nuu dhabdan obboleessoo. Kabajamaaf nuu dhabdan obboleessoo. Nuun kabajamtanii kabajaa nuu dhabuun maali? Naa gaafadhaa kaa namticha san. Namticha narraa rashane kana. Mucaan irraa rashane kana mana hidhaatti. Mana murtiitti fidee murtiin du'aatti kennamee akka rashanamu murteeffamee rashaname moo? Murtii tokkoon malee. Shanyiti Oromoo har'a jaala guddaa kabajamaa qabsaa'aa guddaa ijoollummaa manaa bahee
ibidda hedduu keessa tarkaanfate. Jalaa ceedhaan dhabe jalaa caaluuf tokko hin dhabe. Obbo Forces. Sareenu yoo dura gattaan nama hin ciniintu. Nama booji'amee mana hidhaa keessa jiru. Osoo heeraa fi seerri biyyattiidhaa murtii du'aatti hin murteessin lafumaa ka'ee kaabineen kabajaa namoomaa kabajaa hidhamtootaa dhabee murtii du'aa itti murteessuudhaan rasaasaan rashane jechuudha. Jaala dhukkubsatee mana hidhaa keessa jiru. Hannee manaan baanee barboo hannee qawween hidhannee barboo. Isin warra barcumarra jiru kana teessifnee barboo maraannee bosona seennee. Gatii akkamitti nuu dhabdan obboleessoo. Kabajamaaf nuu dhabdan obboleessoo. Nuun kabajamtanii kabajaa nuu dhabuun maali? Naa gaafadhaa kaa namticha san. Namticha narraa rashane kana. Mucaa narraa rashane kana mana hidhaatti. Mana murtiitti fidee murtiin du'aatti kennamee akka rashanamu murteeffamee rashaname moo? Murtii tokkoon malee nyiti Oromoo har'a jaala guddaa kabajamaa qabsaawaa guddaa ijoollummaa manaa bahee ibidda hedduu keessa tarkaanfate. Jalaa ceedhaan dhabe jalaa caaluuf tokko hin dhabe. Obbo Forces. Sareenu yoo dura gattaan nama hin ciniintu. Nama booji'amee mana hidhaa keessa jiru. Osoo heeraa fi seerri biyyattiidhaa murtii du'aatti hin murteessin lafumaa ka'ee kaabineen kabajaa namoomaa kabajaa hidhamtootaa dhabee murtii du'aa itti murteessuudhaan rasaasaan rashane jechuudha. Jaala dhukkubsatee mana hidhaa keessa jiru. Hannee manaan baanee barboo hannee qawween hidhannee barboo. Isin warra barcumarra jiru kana teessifnee barboo maraannee bosona seennee. Gatii akkamitti nuu dhabdan obboleessoo. Kabajamaaf nuu dhabdan obboleessoo. Nuun kabajamtanii kabajaa nuu dhabuun maali? Naa gaafadhaa kaa namticha san. Namticha narraa rashane kana. Mucaa narraa rashane kana mana hidhaatti. Mana murtiitti fidee murtiin du'aatti kennamee akka rashanamu murteeffamee rashaname moo? Murtii tokkoon malee nyiti Oromoo har'a jaala guddaa kabajamaa qabsaawaa guddaa ijoollummaa manaa bahee ibidda hedduu keessa tarkaanfate. Jalaa ceedhaan dhabe jalaa caaluuf tokko hin dhabe. Obbo Forces. Sareenu yoo dura gattaan nama hin ciniintu. Nama booji'amee mana hidhaa keessa jiru. Osoo heeraa fi seerri biyyattiidhaa murtii du'aatti hin murteessin lafumaa ka'ee kaabineen kabajaa namoomaa kabajaa hidhamtootaa dhabee murtii du'aa itti murteessuudhaan rasaasaan rashane jechuudha. Jaala dhukkubsatee mana hidhaa keessa jiru. Hannee manaan baanee barboo hannee qawween hidhannee barboo. Isin warra barcumarra jiru kana teessifnee barboo maraannee bosona seennee. Gatii akkamitti nuu dhabdan obboleessoo. Kabajamaaf nuu dhabdan obboleessoo. Nuun kabajamtanii kabajaa nuu dhabuun maali? Naa gaafadhaa kaa namticha san. Namticha narraa rashane kana. Mucaa narraa rashane kana mana hidhaatti. Mana murtiitti fidee murtiin du'aatti kennamee akka rashanamu murteeffamee rashaname moo? Murtii tokkoon malee nyiti Oromoo har'a jaala guddaa kabajamaa qabsaawaa guddaa ijoollummaa manaa bahee ibidda hedduu keessa tarkaanfate. Jalaa ceedhaan dhabe jalaa caaluuf tokko hin dhabe. Obbo Forces.
Sareenu yoo dura gattaan nama hin ciniintu. Nama booji'amee mana hidhaa keessa jiru. Osoo heeraa fi seerri biyyattiidhaa murtii du'aatti hin murteessin lafumaa ka'ee kaabineen kabajaa namoomaa kabajaa hidhamtootaa dhabee murtii du'aa itti murteessuudhaan rasaasaan rashane jechuudha. Jaala dhukkubsatee mana hidhaa keessa jiru. Hannee manaan baanee barboo hannee qawween hidhannee barboo. Isin warra barcumarra jiru kana teessifnee barboo maraannee bosona seennee. Gatii akkamitti nuu dhabdan obboleessoo. Kabajamaaf nuu dhabdan obboleessoo. Nuun kabajamtanii kabajaa nuu dhabuun maali? Naa gaafadhaa kaa namticha san. Namticha narraa rashane kana. Mucaa narraa rashane kana mana hidhaatti. Mana murtiitti fidee murtiin du'aatti kennamee akka rashanamu murteeffamee rashaname moo? Murtii tokkoon malee nyiti Oromoo. Har'a jaala guddaa kabajamaa qabsaawaa guddaa ijoollummaa manaa bahee ibidda hedduu keessatti harkaanfate. Jalaa ceedhaan dhabe jalaa caaluuf tokkoon dhabe. Obbo Forces. Sareenu yoo dura gattaan nama hin ciniintu. Nama booji'amee mana hidhaa keessa jiru. Osoo heeraa fi seerri biyyattiidhaa murtii du'aatti hin murteessin lafumaa ka'ee kaabineen kabajaa namoomaa kabajaa hidhamtootaa dhabee murtii du'aa itti murteessuudhaan rasaasaan rashane jechuudha. Jaala dhukkubsatee mana hidhaa keessa jiru. Hannee manaan baanee barboo hannee qawween hidhannee barboo. Isin warra barcumarra jiru kana teessifnee barboo maraannee bosona seennee. Gatii akkamitti nuu dhabdan obboleessoo. Kabajamaaf nuu dhabdan obboleessoo. Nuun kabajamtanii kabajaa nuu dhabuun maali? Naa gaafadhaa kaa namticha san. Namticha narraa rashane kana. Mucaa narraa rashane kana mana hidhaatti. Mana murtiitti fidee murtiin du'aatti kennamee akka rashanamu murteeffamee rashaname moo? Murtii tokkoon malee nyiti Oromoo. Har'a jaala guddaa kabajamaa qabsaawaa guddaa ijoollummaa manaa bahee ibidda hedduu keessatti harkaanfate. Jalaa ceedhaan dhabe jalaa caaluuf tokkoon dhabe. Obbo Forces. Sareenu yoo dura gattaan nama hin ciniintu. Nama booji'amee mana hidhaa keessa jiru. Osoo heeraa fi seerri biyyattiidhaa murtii du'aatti hin murteessin lafumaa ka'ee kaabineen kabajaa namoomaa kabajaa hidhamtootaa dhabee murtii du'aa itti murteessuudhaan rasaasaan rashane jechuudha. Jaala dhukkubsatee mana hidhaa keessa jiru. Hannee manaan baanee barboo hannee qawween hidhannee barboo. Isin warra barcumarra jiru kana teessifnee barboo maraannee bosona seennee. Gatii akkamitti nuu dhabdan obboleessoo. Kabajamaaf nuu dhabdan obboleessoo. Nuun kabajamtanii kabajaa nuu dhabuun maali? Naa gaafadhaa kaa namticha san. Namticha narraa rashane kana. Mucaa narraa rashane kana mana hidhaatti. Mana murtiitti fidee murtiin du'aatti kennamee akka rashanamu murteeffamee rashaname moo? Murtii tokkoon malee nyiti Oromoo. Har'a jaala guddaa kabajamaa qabsaawaa guddaa ijoollummaa manaa bahee ibidda hedduu keessatti harkaanfate. Jalaa ceedhaan dhabe jalaa caaluuf tokkoon dhabe. Obbo Forces. Sareenu yoo dura gattaan nama hin ciniintu. Nama booji'amee mana hidhaa keessa jiru.
osoo heeraa fi seerri biyyattiidhaa murtii du'aatti hin murteessin lafumaa ka'ee kaabineen kabajaa namoomaa kabajaa hidhamtootaa dhabee murtii du'aa itti murteessuudhaan rasaasaan rashane jechuudha. Jaala dhukkubsatee mana hidhaa keessa jiru. Hannee manaan baanee barboo hannee qawween hidhannee barboo. Isin warra barcumarra jiru kana teessifnee barboo maraannee bosona seennee. Gatii akkamitti nuu dhabdan obboleessoo. Kabajamaaf nuu dhabdan obboleessoo. Nuun kabajamtanii kabajaa nuu dhabuun maali? Naa gaafadhaa kaa namticha san. Namticha narraa rashane kana. Mucaan narraa rashane kana mana hidhaatti. Mana murtiitti fidee murtiin du'aatti kennamee akka rashanamu murteeffamee rashaname moo? Murtii tokkoon malee nyiti Oromoo. Har'a jaala guddaa kabajamaa qabsaawaa guddaa ijoollummaa manaa bahee ibidda hedduu keessatti harkaanfate. Jalaa ceedhaan dhabe jalaa caaluu tokkoon dhabe. Obbo Forces. Sareenu yoo dura gattaan nama hin ciniintu. Nama booji'amee mana hidhaa keessa jiru. Osoo heeraa fi seerri biyyattiidhaa murtii du'aatti hin murteessin lafumaa ka'ee kaabineen kabajaa namoomaa kabajaa hidhamtootaa dhabee murtii du'aa itti murteessuudhaan rasaasaan rashane jechuudha. Jaala dhukkubsatee mana hidhaa keessa jiru. Hannee manaan baanee barboo hannee qawween hidhannee barboo. Isin warra barcumarra jiru kana teessifnee barboo maraannee bosona seennee. Gatii akkamitti nuu dhabdan obboleessoo. Kabajamaaf nuu dhabdan obboleessoo. Nuun kabajamtanii kabajaa nuu dhabuun maali? Naa gaafadhaa kaa namticha san. Namticha narraa rashane kana. Mucaan narraa rashane kana mana hidhaatti. Mana murtiitti fidee murtiin du'aatti kennamee akka rashanamu murteeffamee rashaname moo? Murtii tokkoon malee nyiti Oromoo. Har'a jaala guddaa kabajamaa qabsaawaa guddaa ijoollummaa manaa bahee ibidda hedduu keessatti harkaanfate. Jalaa ceedhaan dhabe jalaa caaluu tokkoon dhabe. Obbo Forces. Sareenu yoo dura gattaan nama hin ciniintu. Nama booji'amee mana hidhaa keessa jiru. Osoo heeraa fi seerri biyyattiidhaa murtii du'aatti hin murteessin lafumaa ka'ee kaabineen kabajaa namoomaa kabajaa hidhamtootaa dhabee murtii du'aa itti murteessuudhaan rasaasaan rashane jechuudha. Jaala dhukkubsatee mana hidhaa keessa jiru. Hannee manaan baanee barboo hannee qawween hidhannee barboo. Isin warra barcumarra jiru kana teessifnee barboo maraannee bosona seennee. Gatii akkamitti nuu dhabdan obboleessoo. Kabajamaaf nuu dhabdan obboleessoo. Nuun kabajamtanii kabajaa nuu dhabuun maali? Naa gaafadhaa kaa namticha san. Namticha narraa rashane kana. Mucaan narraa rashane kana mana hidhaatti. Mana murtiitti fidee murtiin du'aatti kennamee akka rashanamu murteeffamee rashaname moo? Murtii tokkoon malee nyiti Oromoo. Har'a jaala guddaa kabajamaa qabsaawaa guddaa ijoollummaa manaa bahee ibidda hedduu keessatti harkaanfate. Jalaa ceedhaan dhabe jalaa caaluu tokkoon dhabe. Obbo Forces. Sareenu yoo dura gattaan nama hin ciniintu. Nama booji'amee mana hidhaa keessa jiru. Osoo heeraa fi seerri biyyattiidhaa murtii du'aatti hin murteessin lafumaa ka'ee kaabineen kabajaa namoomaa kabajaa hidhamtootaa dhabee
murtii du'aa itti murteessuudhaan rasaasaan rashane jechuudha. Jaala dhukkubsatee mana hidhaa keessa jiru. Hannee manaan baanee barboo, hannee qawween hidhannee barboo. Isin warra barcumarra jiru kana teessifnee barboo maraannee bosona seennee. Gatii akkamitti nuu dhabdan obboleessoo? Kabajamaaf nuu dhabdan obboleessoo. Nuun kabajamtanii kabajaa nuu dhabuun maali? Naa gaafadhaa kaa namticha san. Namticha narraa rashane kana. Mucaan narraa rashane kana mana hidhaatti. Mana murtiitti fidee murtiin du'aatti kennamee akka rashanamu murteeffamee rashaname moo? Murtii tokkoon malee nyiti Oromoo har'a jaala guddaa kabajamaa qabsaawaa guddaa ijoollummaa manaa bahee ibidda hedduu keessatti harkaanfate jalaa ceedhaan dhabe jalaa caaluu tokkoon dhabe obbo Forces sareenu yoo dura gattaan naman ciniintu nama booji'amee mana hidhaa keessa jiru osoo heeraa fi seerri biyyattiidhaa murtii du'aatti murteessin lafumaa ka'ee kaabineen kabajaa namoomaa kabajaa hidhamtootaa dhabee murtii du'aa itti murteessuudhaan rasaasaan rashane jechuudha. Jaala dhukkubsatee mana hidhaa keessa jiru. Hannee manaan baanee barboo, hannee qawween hidhannee barboo. Isin warra barcumarra jiru kana teessifnee barboo maraannee bosona seennee. Gatii akkamitti nuu dhabdan obboleessoo? Kabajamaaf nuu dhabdan obboleessoo. Nuun kabajamtanii kabajaa nuu dhabuun maali? Naa gaafadhaa kaa namticha san. Namticha narraa rashane kana. Mucaan narraa rashane kana mana hidhaatti. Mana murtiitti fidee murtiin du'aatti kennamee akka rashanamu murteeffamee rashaname moo? Murtii tokkoon malee nyiti Oromoo har'a jaala guddaa kabajamaa qabsaawaa guddaa ijoollummaa manaa bahee ibidda hedduu keessatti harkaanfate jalaa ceedhaan dhabe jalaa caaluu tokkoon dhabe obbo Forces sareenu yoo dura gattaan naman ciniintu nama booji'amee mana hidhaa keessa jiru osoo heeraa fi seerri biyyattiidhaa murtii du'aatti murteessin lafumaa ka'ee kaabineen kabajaa namoomaa kabajaa hidhamtootaa dhabee murtii du'aa itti murteessuudhaan rasaasaan rashane jechuudha. Jaala dhukkubsatee mana hidhaa keessa jiru. Hannee manaan baanee barboo, hannee qawween hidhannee barboo. Isin warra barcumarra jiru kana teessifnee barboo maraannee bosona seennee. Gatii akkamitti nuu dhabdan obboleessoo? Kabajamaaf nuu dhabdan obboleessoo. Nuun kabajamtanii kabajaa nuu dhabuun maali? Naa gaafadhaa kaa namticha san. Namticha narraa rashane kana. Mucaan narraa rashane kana mana hidhaatti. Mana murtiitti fidee murtiin du'aatti kennamee akka rashanamu murteeffamee rashaname moo? Murtii tokkoon malee nyiti Oromoo har'a jaala guddaa kabajamaa qabsaawaa guddaa ijoollummaa manaa bahee ibidda hedduu keessatti harkaanfate jalaa ceedhaan dhabe jalaa caaluu tokkoon dhabe obbo Forces sareenu yoo dura gattaan naman ciniintu nama booji'amee mana hidhaa keessa jiru osoo heeraa fi seerri biyyattiidhaa murtii du'aatti murteessin lafumaa ka'ee kaabineen kabajaa namoomaa kabajaa hidhamtootaa dhabee murtii du'aa itti murteessuudhaan rasaasaan rashane jechuudha. Jaala dhukkubsatee mana hidhaa keessa jiru. Hannee manaan baanee barboo, hannee qawween hidhannee barboo.
Isi warra barcuma irra jiru kana teessifnee barboo maraannee bosona seennee. Gatii akkamitti nuu dhabdan obboleessoo. Kabajamaaf nuu dhabdan obboleessoo. Nuun kabajamtanii kabajaa nuu dhabuun maali? Naa gaafadhaa kaa namticha san. Namticha narraa rashane kana. Mucaa narraa rashane kana maneedhaatti. Mana murtiitti fidee murtiin du'aatti kennamee akka rashanamu murteeffamee rashaname moo? Murtii tokkoon malee